Ana dallaala beekamaa anuma dallaalli sun. Nama hojii barbaaddu. Nama hojii kan waajjiraati moo kan biyya alaa sana? Kan biyya alaati? Kana taanaan rakkoo maal qaba? Amma sii erga amma. Amma sii erga. Amma sii erga dawwaleeraaf amma sii erga. Tole hayyee. Tole. Kaloo. Jira ana dallaala beekamaa fi jaalatamaa akkam? Akkam nagaa jirtu? Yerootti maa qoosta? Yerootti maa qoosta? Dhiifama. Garuu. Garuu maal? Dhimma keenya san nu xumurameera? Dhumateera siin jechaan jiru. Akkas taanaan jaalallee fidee dhufeera. Maalee daree ka'iitii fidi ka. Fidee dhufuu? Ka'iitii fidi. Yes, yes, yes. Kunoo fidee. Akkam nagaa jirtu? Fayyaa akkam? Amma deemtan amma yeroo xiqqoo keessatti amma deemtan ammuma deemtan yeroo xiqqoo keessatti. Ilaa isaan jechuun nama jaalatamaa fi beekamaa. Dallaalli kun dallaala jabaadha. Biyya alaa keessatti hojii waajjira garaagaraa, waajjira bishaanii, waajjira ibsaa, waajjiroota hundaayyuu uummataaf mootummaa jidduutti kan hojjetan isaani. Kana qofaa miti. Isa biyya alaaf keessa haga biyya alaatti namoota hedduuf carraa hedduu bananiiru. Kanaaf nullee carraa kana fayyadamuu qabna. Nama jabaadha. Carraa kanaa fayyadamnu. Haalli simannaa keessanillee baay'ee tokko natti toleera. Maali? An namicha kana inumaayyuu hin jaalanne. Tanuu fiitiifuu waan nyaatee buleen fakkaatu. Akkamitti jiruuf jireenya keenya biyya alaa nu ergee nuuf jijjiiruu danda'a? An namicha kana na shakka. Isin ofii keessaniif yoo barbaaddan akka barbaaddan ta'uu ni dandeessu. Ani garuu keessa hin jiru. Maali rakkoon kee? Maaliif carraa nutti cuftaa? Si dhukkuba? Deemuun barbaaddu taanaan karaan bal'aadha. Deemuu barbaadda taanaan afaan keetiin gadi us. Isinitti meen ture. Ana moo maraataani isini. Odoo isinitti himu qabeenya kenna maatiin kenna horii nutti gurgure harree nutti gurgure saadhaltii nutti gurgureeti lafa lafee nutti gurgureeti barkan qabeenya nutti kenna. Iddoo hin beeknee fi karaa hin beekneen qabeenya maatii kenna isaan jiruuf jireenya isaanii gadadoo keessatti ganne. Kaayyoon keenya nu hin mulkoomne. Qabeenya keenya kan nu nyaachise takkasi namicha kanarraa nu fuudha. An kana ta'u maal beeke? Kana naan jettee natti himteettaa? Mucayyoontu isarraan deemtee akkana taate naan jetteettaa? An hin beekne. Erga kana ta'e immoo na duuba deemaa. Odeessuu caalaa kottaa maallaqa keenya irraa fudhannu. Waaqa nuu qabe. Nuu qabe. Maallaqa keenya. Maallaqa keenya yeroo ammaa. Maal kan naannaa jettan? Saajin Boonaan jedhama. Saajin? Rakkootu jira moo? Namichi kun intala tana daa'imman ishii irraa abbaa manaa ishii irraa jiruuf jireenya ishii diigee biyya alaa deemtee jiruuf jireenya kee fooyyeffatta jedhee ishii saamee kunoo akkana taatee dhufte. Nutis waan maatiin keenya qabu hunda qullaa isaan hambifne biyya alaa isin erga jiruuf jireenya gaarii jiraattu gamoo gamoo irraan ijaartu nuun jedhee nu sobee karaa isaatiin Ammaal ta'e hojii keeti karaa isaatiin nu saame. Amma tasgabbaa. Qabeenya keenya irraa nu fuudha. Yoo inni badii hojjete ajjeesuu qabdani ree seerri hin jiru qotes. Isii maraattis kallattii yaalamtuu laallameet garas deemti. Isas qabnee mana seeraatitti wanta hundaa Hin gaafanna, mallaqa keessanis irraa isinii fuuna. Kanaafuu kottaa gara mana seeraa deemna. Tole. Qabishii. Gaaddisee. Gaaddoo. Kootu. Geessuu qabna. Geessuu qabna. Yaada isinitti hin baay'isu. Qabiyyee isaa qabiyyee gaariidha. Akka itti qabiyyeen immoo nam fakkiitti dhufee isaantu immoo xiqqoo rakkoo qaba. Qabiyyee ergaa guddaa of keessaa qabu. Guddaan seeraan ala. Dhuguma sadarkaa kana caalu osoo hin ta'in kana caalas waan ibsamuu danda'u. Hin beekne. Qabiyyeen alatti wantoota jiran immoo haasa'uun barbaada. Isin nama ja'a. Isin nama ja'a keessaa gabaabumatti nama fedhii fi kennaa taatummaa qabu ilaala. Kuuwwan keessan fedhii malee kennaa taatummaa hin qabdan. Tokko lamas jedhee maqaa dha'uu hin danda'a. Kanaafuu warri fedha qofa qabdan ogummaa biraatti deema. Wanni fedhiidhaan ta'u miti. Warri kennaa qabdan immoo kennaa keessan sirriitti baafachuuf hin dabartu taanaan carraan isinii kennama taanaan adda baatanii akkamitti akka dhufuu qabdan oo isinii milkaa'e isa waliin dubban. Kuuwwan keessan garuu tokko saajiin kan taatee kan taphatte. Lama si sirrattis humna taatummaa argaa hin jiru. Dubartoota lamaan irratti hamma ta'eef mucaa dallaalaa ta'ee taphatee kanarratti humni taatummaan xixiqqoon takka hin jirti. Keessattuu obboleettii xiyya sana odoo hin dinqisiifatiin darbuun barbaadu. Waa irratti argee hin jiru. Fuulli ishii, irri ishii, ijji ishii, qaamni ishii, isteej biizinasii hamma ta'e waan namatti akeeku tokko hin jira. Yaadnan ani qabu kanuma. Akka nama jaatti yommuu dhuftan waan gaarii tokko, waan cimaa tokko humna nama ja'a waan of keessatti qabu tokko fidanii dhufuu qabdu. Namni tokko waan fidee dhufe agarree waan ta'eef akka nama jaatti yommuu dhuftan immoo humna yookaan qabiyyee taatummaa cimaa humna nama ja'a madaalu tokko arguu barbaadna isaan argine. Kanaafuu keessi wanni itti dhagahamee waan guddoon homtuu hin jiru. Galatooma. Ani sirran deebi'u waanuma fiixeen isiniin jechaa jiru kana garuu isteejii nama ja'a taatanii isteejiis akkitti qabataa turtan sirrii miti. Hundi keessan tarree magaltanii hojjettu. Namni ja'a guutuun jechuudha. Maal walirraa adda ba'uun feetanis wal jaalachuun gaarii tokkummaan gaariidha garuu tokkummaan keessan kun isa isin baasaa jiru natti hin fakkaatu isin fudhatee bowwaa seenaa jira malee. So haalli waltajjii qabannaa keessanii sirriin turree waa'een qabiyyee namni dallaalaan kun baay'ee hojjechuu danda'a ture. Dallaalaa ta'ee yeroo dhufu namni yeroo hedduu waan nama kofalsiisu tokko irraa eege jechuudha. Innillee waa baay'ee taphachuu danda'a ture. Istoorii dheeraa fiddanii bara dheeraadha istoorii. Achi keessatti waan baay'ee taphachuu dandeessu turtan. Hin taphanne itti yaadaa fuulduraa fi waan arge baay'ee natti hin tolle. Qabiyyeen gaarii ta'ee osoo jiru akkaataan itti dhufe garuu gaarii miti. So jabaadhaati hojjedha yoo hojjettan taate muuxannoo iddoo garaagaraatiif fudhachuuf yaala. Waan tiyaatiroota yookaan bartapheewwan barreeffaman dubbisa. Kanuma afaan fedhiin barreeffame haa ta'u dubbisaa warra hojjetu ilaalaa akkasitti muuxannoo argachaa beekumsa keessan gabbifachaa deemuu dandeessu. Akka gorsaatti kanuman isiniin jechuu barbaada jechuudha. Tiimii bal'aa waan taataniif, tiimii baay'ee waan taataniif hojjechuu dandeessu fuulduratti. Jabaadha. Ani yaada adda ta'e hin qabu garuu gara fuulduraatti wanti isin gochuu qabdanii Waan barraa'e nama 6 nama baay'eedha. Waan barraa'e, iskiriptii barraa'e, improvisationii odoo hin ta'in waan barraa'e sirriitti qo'adhaatu shaakaluudhaaf yaala, sirriitti hojjedhaa kanan yaada jedhuun qaba. Asirratti garuu hiriyoonni koo kaasaniiru, waan adda ta'e hin qabu. Carraa gaarii isiniif hawwa, galatooma.